Ganda amawan tundu Mado garang kena fagadu Arifatu Yesus tulfina Afur kena gagutu kena Siif ganda amawan tundu Mado garang kena fagadu Arifatu Yesus tulfina Afur kena gagutu kena Ganda amawan tundu Mado garang kena fagadu Arifatu Yesus tulfina Afur kena gagutu kena Agaaf jaalalli waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu obboleessa keessan faarfatamaa Maanu'eel Gaaddisaadha. Har'a godina Wallagga Bahaa aanaa Waayyuu Tuqaa magaalaa Guuteetti argamna. Innis haadha keenyas natinatti argitan Aadde Alaminesh Kabbadeetti argamna. Innis haati keenya Aadde Alaminesh Kabbadee yeroo ammaa kana magaalaa Guutee keessatti kan isaan jiraatanii. Egaa walumaa galatti hin rakkatu baay'ee harka qalleeyyiidha. Isaanumarraa haala isaan jireenyi isaanii maal keessa akka jiru waliin dhageenya turtii keessan waliin. Aadde Alaminesh Kabbadeen jedhamu ganda Guutee keessa jira. Maal hojjettu isin? Hojiin waan argina jedhaan duraallee buna faa kanan nagadaa samana dhoowwatan dafanarraa hodhatan nama muuzii namni nagada. Kanaan dura mana hin qabdanii? Hin qaban. Okay, amma mana inni ammas kun mana kana keessa jirtan kun mana kun kan eenyuti? Kan gandaa. Manni gandaa kun akkam kiraayinsa? Kiraayinsa baay'ee kiraayin jedhamu biruma 20 jeetti. Okay, jeetti birrii 20 kan faltu jechuudha. Kiraayin jedhamu duraanii 10 naannoo kenna nama bushiisne nama waasaa nu didaa. Okay, garasnitti gabaachaa jira. Nama gashi. Okay. Jireenyi qaala'insi jireenyaa waan dabaleef natti fakkaata. Isa kan akkamitti ilaaltu amma manni kiraa keessanii birrii 20 kan isin jettanii birrii 20 kana ji'aan kan falachuun isinitti ulfaata moo isiniif ta'eera moo akkamiin? Nama baay'ee nutti ulfaata ijoollee furan guddisa waan ta'eef garuu utuu kan gillii ta'e kana caala waan ta'eef nuuf jiraatu hin jedha. Okay, egaa daawwattoota keenya baadiyyaa kana keessatti jireenyi isaan jiraatan baay'ee waan ulfaatuu fi mannumti kiraa keenya illee birrii 20 ji'aan kan falannu baay'ee tokko nutti ulfaata jechaadha kan isaan jiranii. Baay'ee nama ajaa'iba dhugaa dubbachuu fi egaa ijoolleen kee barumsa mana barumsaa kutaa meeqadha kan isaan baratan? Tokko 10, tokko 9, tokko 8, tokko 9, tokko 6. Okay. Amaan jedhan jechuudha. Isa kana isaan kanaaf daftara kan deeggarsa godhu qaamni biraa dhufanii deeggarsa kan isinii godhanis yoo jiraatanii qaamni ati galateeffachuu qabdu yoo jiraates mee daawwattoota keenyatti akkasumas namoota deeggarsa isinii godhan. Deeggarsa ijoollee hojjetaa keessaas namni godhaa jiru intini abbaan qabeenyaas kan ishee tokko barsiisu jira. Abbaan qabeenyaa birrii gashee fi waggaatti birrii 300 sun baasuuf. Abbaa qabeenyaa gargaaraan ishee tokko. Kanaachi isaan kaan namatti barsiisu. Ammatti wanti isin hojjettanii jirtan maalidha? Waan itti waan gaggalagalchitan qabdu amma waan hojjedhu iyyuu qabu wajjin dhowwanii ma jiru. Okay, maaliif?
Mama akka ta'an beeku. Kadhachaan jira hojiin ala hubattanii jiru muuziitti manna gadarraan kana. Mukkeen muuzii nagadoo jechuudha. Beekaatti kan qabadde bakkee taa'achuun malee hojii miti dhugaa. Haalli tokko isinii mijatee waan akka fakkeenyaaf waan akka shunkurtii buna waan akkas gurguruu fedhan qabdanii? Fedhan qabu. Feen isin qabdan gara. Humna koodhumeera kan siraatti. Okay, gara fuulduraatti haala jireenya keessanii fi akkamitti akka jiraatanidha kan barbaaddan gara fuulduraatti. Waan humna koo naga deema jiraachuu malee waan biraa wayyaa miicuu kana maalummaan hin danda'u. Okay. Isin dhukkubaa jechuudha. Gatiittii qonna cabaadhamu yerichaan fooqii hojjedhurraa kufe baay'ee miidhama. Fooqii irra jechaa turtanii? Isa hin guddisu. Okay. Egaa Waaqayyo jira ijoollees kan guddisuu jireenya keessanis kan gargaaru Waaqayyodha. Hin sodaatinaa nus kallattii kamiinuu isin bukkee jirra waan ta'eef shakkiin qabaatina. Hojjetadha amma tokko si deeggarraatiin qabdoo namaan jedhamne. Waa isaan kaase. Haala yeessaa hojjettee bultama eessarraa gargaarama haara beektamu. Tuutee nu deeggaru daakuu kana fa'aa kennu gamaaf gamanaa waa meeqa gargaarumne. Anaan garuu waan isaan akkasina godhanii hin beeku dhugaa. Kanaan nama dhuunfaan na gargaara waan osoo kan qabnu akka keessan Kiristoos. Amma guutaa yeroo darbee kan dabtarii biteefisa. Tashoonnanis ishee tokkoof kan dabtarii biteefisa. Maaloo foormii dirasii baasanii barsiisumni aankoo maalumaaf kasaan ganna xammadan hin beeku Kiristoosi. Dandattii kanatu isaan ta'e naan kennamu manichumtu warra duriidha kan na gargaare lafa naa kennanii amma sana kan na gargaare rakkina koo akkasuma bakka dadhabeenna anda eegeecha dhugaa wangeelaa guyyaa tokko sireerra hin ciisne haraqee baasaan daa isaaniin da'ee ka'ee immoo narqee kofadduu baafadha Kiristoosi kan guuteen beeku garuu amma duumni kooromee galtuu an ta'e ciraama isaa bakka. Irra jabaataniiru. Jajjabaadhaa isiniin jecha tokkoffaa mana kiraa keessan kan waggaa lama akka tajaajila wal gargaarsa dooniitti kan waggaa lama isinii cufna. Lammaffaa har'a kan isiniif ta'u mana keessaa qullubbii zayitii sin gargaara jechuudha. Akkasumas namoota nu wajjiniin gargaarsa kana gochaa jiran birriibba tokko birriibba lama fidanii haadha hiyyeessaa akkasitti deeggaraa jiran biyyoota garaagaraarraa Waaqayyo isinaa eebbisu waan nu gargaartaniif jedhaati walumatti nu eebbisaa achi keessa. Waaqa hafuura qulqulluu isinaa eebbisu Kiristoos Yesuus isinaa eebbisu eebbifamaa ammayyuu gooftaa anin beeku gooftaa beeka waan ta'eef isinaa eebbisu eebbifamaa. Egaa Waaqayyo gooftaan bara keessan jireenya keessan eebbisu namoonni tajaajila wal gargaarsa doonii irratti hirmaachaa turtanii eebbifamaa kallachumaan amma kan kiraa manaa kan waggaa lamaa isa amma isinii kennanuu fi akkasumallee kan zayitiitii fi qullubbii keessii taatu kan guyyumaan har'a boorsi geessu isa kanaaf yaadin isinii falaatu gooftaa yaadee kaa'ee fuudhee isinii falaatu. Biyyaan nu gaara Waaqayyoof waaquma sanitti bootu na yaadate yoo ta'e malee firriishoon namarraa argachaa hin jiru inni bara kana natti cimee baay'ee manatti cimte Kiristoosuma sanitti bootu argee masin ergee waan jedha keessuma godhaa dhugaa. Waaqayyo isin eebbisu eebbifamaa. Danda'ama waan tunduu maaloo garaan keenyaa fagatu ariifadhu Yesuus ulfina hafuurri kee nagaa guutuu kenna.